kafone daawwattoota keenyaa kun qophii addaati. Qophii addaa kanaan keessummaa qabna. Keessummaan keenya yeroo lammaffaatii fi istiidiyoo OMN'tti dhufan. Yeroon jalqabaa bara 2015 baatii hagayyaa keessa ture. Naanna'ee waggaa sadii booda har'as keessummaa addaa nuuf ta'anii dhiyaatanii jiru. Isaanis Haaji Alii Wariyooti. Mee fakkeenya bara 2015tti duuba deebinee yookaan yaadachiifnu taate Haaji Alii Wariyoo mana maree bakka bu'oota Keeniyaati. Kana jechuun paarlaamaa Keeniyaa keessatti miseensa waggoota 15 oliif mootummaa keessatti tajaajila kennaa turaniidha. Ammas achuma keessa jiru. Egaa gaafas 2015 yeroo mormiin Oromoof Oromiyaa keessatti haala adda ta'een geggeeffamaa ture keessatti kan isaan dhufanii dhimma adda addaa irratti marii wajjin geggeessine. Mariin ijoon guddaan ammoo isaan akka dhalataa Oromoo Ormaatti Ormarraa bahanii dhufanii Oromoo biyya alaa jiru yoo argan gammachuu guddatu isaanitti dhagame. Nullee gammachuu guddaan nutti dhagame isaan simanne. Egaa yeroo sanitti haala aadaa fi walitti dhufeenyaaf addaan fageenya baroota dheeraa gidduutti uummanni yookaan hawaasni Ormaa aadaa fi seenaa akkasumas afaan isaa dagachuu dhabuun baay'ee nu dinqisiise. Egaa kanumaan wal qabate hawaasni Ormaa erga gaafiif deebii keenya isaa wajjin geggeessinii booda galata guddaa akka nu galchan asumaan isin hubachiifna. Nullee galatoomanii jennaan. Maarree har'a ammoo barri 2015 bara kanaa miti. Barri barasii baay'ee gaddisiisaa fi rakkisaa bara ture keessatti kan isaan dubbifne. Har'a ammoo haga tokko jijjiiramnee mul'ateera biyyattii keessatti. Egaa kanaan wal qabatee mee isaan hoogganaa yookaan qondaala olaanaa ta'uudhaan Keeniyaa bakka bu'anii gara Jeneevaatti imaluudhaan Jeneevaatti marii babal'aa geggeessanii turan keessattuu dhimmoota hojjataaf hojjechiisaa irratti. Amma immoo biyya Ameerikaa keessatti gara Niiwoork deemuudhaaf imalarra jiran. Niiwoorkittis haala adda addaa keessattuu qaama dhabeeyyii irratti marii mootummaa Ameerikaa wajjin geggeessuuf jilli Keeniyaa kan dhufan keessa tokko Haaji Alii Wariyooti. Egaa isaanis marii kana mootummaa Ameerikaa wajjin geggeessuudhaaf carraa kana fayyadamanii nullee dubbisuu fi hawaasa Oromoo dubbisuuf gara Minnesotaatti imalan. Nullee baganagaan dhuftan jennaan. Egaa mariin keenya guddaan haala yeroo ammaa biyya Oromoof Oromiyaa keessatti jijjiirama mul'atee fi akkasumas bulchiinsa ammaa kan akkamitti ilaalu, gama biraatiin ammoo baqattoonni Oromoo Keeniyaa keessa jiru akkamitti mootummaan Keeniyaa keessummeessaara kan jedhus marii qaama keenya keessatti ammatuudha. Kanaaf egaa haga xumuraatti keessummaa keenya Haaji Alii Wariyoo wajjin turtii gaarii. Haaji Alii Wariyoo anaa dhufu baga dhuftan jedha. Galatoom Usmaan baganaa eeddani. Waggaa sadiin booda yoo walitti deebinu fuulli keessan akkuma gaafa 2015 wal agarreetti jira. Hin dulloomnes hin jaarres ammallee akkuma gaafas jirtu kaimuma jechuudha. Ammoo afaan Kiswahilii gaafas nagaa itti sin gaafadhe yaadadha. Na. Habaariyaa koon jedha. Mzuri. Kariibu teena. Asante. Egaa afaan kana irra bubbullee wallaallus isin immoo itti dhalattanii istiidiyoo OMN'tti baganagaan dhuftaniin jedha. Mee gama marii keenyatti seenuun duratti gaafa 2015 waggaa sadii dura isin dubbise waa'ee aadaa, seenaa fi waliigalatti haala hawaasa keenya Oromoo Ormaa irratti marii babal'aa geggeessinee turre. Hawaasni Ormaa naga qabu, nageenyi isaan badhaadha, haala akkam keessa jiru? Galatoom Usmaan, takkaffaan carratannaa kan nuuf marroo lammaffaa baay'ee isaan galatoomfadha. Akka meediyaa OMN'tti akka namaatti baay'ee isaan galatoomfadha. Galatooma. Hawaasni Ormaa guyyaan kamuufuu akkufii barii. Bariin guyyaa adda adda. Bariin har'a barii gammada. Yoo qeenteen gammaddu nuunneen gammanna. Kanaafuu damee balloon Oromoo gammannaan nuunneen maantaan hundiin keenniyyuu gammade nu dameenne gammachuu qabna. Kanaafuu rakkin nu keessa jirkaan irraanfatnamin jijjiiramam lafseen kan irraa baay'ee gammadanii laftin nagaa laftin laf roobati gammada akkasiin nurra dhagaama. Gammachuun kun ammallee isinii fi hawaasa keessanillee irraa turu. Hawaasni Ormaa akka hundeen isaa Oromoo irraa dhalatee beekamaadha. Haa ta'u malee wanni addaan fageesse biyyuma lafuma. Maal jennaan biyyatti dhalatan irraa biyya biraa keessa dhufanii biyya san keessatti ammoo biyya taasifatanii biyya san keessa jiraachuun lafatu addaan fageesse malee ammallee aadaan, afaan, wanni cufti eenyummaan isaanii, identitiin ammallee taanaan uummata identitii yookaan eenyummaa isaaniitiin boonu hawaasni Ormaa yoo dhageenyu aadaan isaan dagatamne afaanis akkasuma jira. Dhugamatti hawaasni sun galateeffamuu qabu.
kanuma wal qabate me waye jijjirama biyya keessaa keessattu erga dhalataan oromoo kan ta'an muummichi ministeera yookaan prime ministeriin doktor abiyyi ahmadii fi pirezidaantiin oromiyaa obbo lammaa magarsaa faa titootni isaanii yookaan tiimni isaanii biyyattii san qabatanii gaafa 2015 isin dubbifnu lubbuun namaa guyyaa irraa guyyatti darbu kan namni hedduun hidhamu kan dhiigni namaa dhangala'u har'a ammoo waga tokko nagaa yoo argitan maaltu isin dhagama mee jijjirama biyya keessa dhalate maal argitu isin? Usmaan koo waan tokkota baay'ee nam boochise nam gammachiisu. Qaamniin Oromoo takka ak naf namaati yoo ijjittiin dhukkubdu ijji si dhukkubde imimmaan irra dhufu qubaan irra rika imimmaan ijji asun. Yoo qubiin dhukkub ijjittiin qubsuniif bootti. Kanaafuu fula jirtuufuu Oromoon gammad isiitiif rakkoon isii takkaa walitti dhaansi qabdi. Oromoon Itoophiyaa arti namni duunaan daangaa irraa buqqaanaan bi'uufii dhabnaan nuyis baree jirriis hin dhukkubna. Qubattee muummichi ministeera argattee ol kaanaan nuyis gammanne nuunneen ol kaana. Jiruun keen aadaan ta'een afaan keen waan walitti dhaansi qabuufu gammatteen takka ta'ee rakkoon keen inni takkata. Kanaafuu waanum isaan dhagaam nuun dhagaama. Asiin dura nam wayii na kofalchiise. Giggisa lamit fuulkees wadhufe bababbaaroo naan kaaninen bababbaaroo mana hakkeessit si hakkeessine waanum harkasi qabit harkana qabaa'edha. Giggisa lamaantu waliin jedha. Kanaafu waanum harkaa isaan qabditti Usmaan naannee harkana qaba gammadum harkaa isaan qabditti naannee harkana qaba gammadum suutti gosa orma balloo harka qabaa akkasumaan gammanne nuunne. Egaa baga ganuu gammaddanii baga walumaanuu gammannee keessattu akka mootummaa keenyaattillee dhugamatti galata guddaa qabdu mee waa'ee marii keenyatti haala jijjiirama biyya keessaatis seenuun duratti isin akka miseensa paarlaamaa keenyaa taatanii waggaa 15 hojjataa jirtan beekamaadha. Dhiyeenya kana wanni guddaan isin gara Jeneevaatti imaltan maali? Maaliifi delegeeshinii yookaan jila keessan ka keenyaa bakka buutanii akka nama ormaa tokkos ta'ee akka mootummaa keenyatti wanni guddoon hojiin isin Jeneevaa deemtanii maali? Jeneevaa konvenshin ILO'tti jira. Korra warra dalagaa kanaat jira. Baarlaamaa keenyaa keessatti ani durtaa komittii leebaatiif social welfare waan ta'eef waa'een warra dalagaa na gaafatama. Kanaafu jal bu'ee murtii akkamii addunyaan warra dalaguuf dabarse murtii sun qabanne keenyaatti hin galu. Kanaafi bultii 14 dabarre Jeneevaa deemnee korsuun. Fixannee nagaan fixannee akkasiin irra dhufuutu jira. Gara Ameerikaatti as dhuftanii. Gara Ameerikaatti as dhufne. Amma immoo Niiwoork yookaan Niiwoork siitii deemtaniiti achittis walgayii wayii geggeessuudhaaf maalirratti sun ammoo ka hundaa'e? Korriin Niiwoorka waan disabilitiiti. Nama hanqo qaama qabu. Qaama hir'ina qabu. Qaama hir'ina qabu. Waan disabilitii kan kor wayiitti ajjira UN headquarters kan guldeemuuf qophaa'e. Akka mootummaa keenyatti bakka buutanii waa'ee nama qaamaa hir'uu ta'e wajjin mootummaa Ameerikaa wajjin haasa'uuf akkasumas nama Afrikaa akka gargaaramu taasisuu dandeenya. Yeroo amma isin bakka mootummaa buutanii mootummaa keenya irraa dhuftanitti wanni isin deemtaniif kun isiniif qajeelee jira keessattuu Jeneevaa irratti wanti dhaxxaniif karoorri sun isinii ta'e? Baay'ee nuuf qajeele. Seera adda addaa kan mirga nama baranne. Seer sun galu arti galleeni biyyatti jal buune mirga ummata ol fuudhuuf waan baay'ee baranne kanaafuu korriin keenya Jeneevaa baay'ee nu qajeele. Ammas kora Niiwoorkitti akka milkooftanii abdii qabna. Mee akka dhalataa Oromoo Ormaatti waggaa 15 dura akka paarlaamaa keessa seentani isin paarlaamaa keessa seenuu akka Ormaatti nama jalqabaati moo nama lammeessooti moo? Nama hedduu kee jira jechuu danda'a. Nam jalqabaatimu nam lammeessaati miti waka arfarfaato malee maaniifi keenyan waggaa 1963 bilisoomte. Filmoota ummata 1964 jalqabe artiin as namin orma baarlaamaa keessa ture. Garuu nam lamitti duriif Abdii Shongolootu filamee artiin booda Mohaammed Sheek Abdii Galgaloodhani gam gosteennatiin
kabira gospira tola khofala ni pokomo artin bod nat filam kana fu anna marfarfati hak filame hagamma itjir ega hawasni ormaho akam wani sinojetan wa motuman kenya ojetu sinis bakabutani hawas orma kana wa hunda kesatu gara economically socially fi politically ak guddatu jabatu urattu hawas isin bakabutan kana gargara jurtammo halli jurmal ak misen sabar lama dalagan ken tokof representation jecha representation nin rakin ummata ibsufi ummat kun rakko akam kes dira fedin ni samani akamin socially politically al koudanda wan kan motumat ibsita exactif nin wan barlaman ibsit kan tolchufi kanafu baye wan rakko ummata kan ibsine yero dera irratti motuma kafne hubsifne rakko ummat ke narka qabu ka horsise bulate ka qotate bulate kadaldalufi rakko adda ummatu harka qabu ibsine motuma gul dabarsine motuma wan qabat qabdi wan hin qabat hin qabdi dalagan ken kalamaffa legislation ser dabarsufi serrin dabrkunin ummat kan mir ummata olqaba mu gaddebis serrin dabkuni rakko ummata hika muhimmid so ser kamu fu kamotum man dabarsit la ledud dabachu qabna role ken kasadafa akmisensa oversight yachan wan motumman fakenya fori karan hajaran wedani karasun jarram mu jarram motumman mantati mirku mat kana ol qadmu gaddebi sufi jalbu wan saden kan laluf itijira mirku mata baye ibsine fakenya fi guya tanariva galfitan dabanne dinne iyine motumman dabatte amma galkan kafalte fu matafi kayo kani gal hedun urmar raajje urmar min raajje kubba san kan policy biyatin yoga fas califne mir gummat suni yarga moyecha garu da banne diddate engar sifne tala haga si qorre kanafu galinga fas fitam kafalam motum ummatafi ummataf debi meri debi enu to kafale motum man kenya policy nga fas malif gala san obasu dande ummata jala ummata danga rat woldabe kahiyubatin moggato kombate moggatanin ummata dufi namni do ejira gafas namni duna gal fitte gala meka ubbay edibba afti damija sun coftu ma debi coftin debi kana wani sim parlama ke se jertani fu mata san bakka botani wan ta tani fe amma aske satti parlama kenya kana ke satti ka fu li gala motu ma kenya fu danni hali demokrasi mal fakata mali fi afrika ne du wal fakata baye demokrasi nin juru namni hedduni medama mirgina man kaba jamu ka jedu fa komijira kenya no akam demokrasi dan halle si mal fakata duga afrika guddani karan demokrasi si dan samiti bae nam rakisa garu kenya tun diko afrikan ad yo si wan demokrasi aduftu fa kenya af kenya ke sad ga fonana a filam president in kenya worri murti man murti tabate filam kan ke kun karani filam ne jirtu namin indun fil mot kan debiani marro la mafa filatan morkitootin uhuru kenyatta dhaabbatte nuunna presidenti lammaffa itti lallabte afrika keessaatu waan akkasii argama uhuru Raila Odingaan anu presidenti edhe lallabe kakachiisani akkasiin be'e ta'a afrika keessaatti wantin akkasii argamu garuu kenya keessaatti democratic space waanin ballo ta'eefi kanaaf mirgisa kabajani waan akkasii ta'e garu aru woli galte takuman kenya jaro fit chapsit woni sundugo goran jedamu re male fip biyeto ko presidenti lama jedame presidenti lama biyeto ko kachu je chundu go goran to aksuni ndogo gora garu space democracy ratio si garsi sofi mirna makabajaw mirga dubachu mirga wan jechu jechu inqabam ne raila na gamma kuno kadem suni kuno ka kubat suni mirgi sakaba kanafu arda demokrasi irrati kenyan tun demokrasian isiballo ammalle demokrasiin ballachun
Raila Odinga gafas am presidenti jedani kakatan debi ani president Uhuru wajin wolin dugu yo argam baye nama jaiba kuni demokrasi gudda demokrasi me gama bratto debi me hawas ni urma kun akumman ni sindawatus rawa baratu hawas ni urma kun barakam ra achkenia kubate qubsum ni lafa isa fula kam kenia kesat Sena mijawa kakora muan hinkamnefi. Jechum jarulen nunjetu kanuma amma isanti mofi. Oro tradition. Oro tradition irrati wogad era. Wogad era wogad ipshanif oli. Hagnu biya baane kenya rufne wogad ipshanif oli ti echa. Manif jarulen jirti ta gada heddu. Gada hebelu gada hebelu gada khan hedde. Wogad ipshanif oli biya baane et. Hagas asjirra hagas hagas kenya jirra hagas tanariba kubanna akke tanariban kunes tanariban kuta costa ke jirti ichun gra sauzitimo kibba kenya timo gramit grembi galanindi garbaindi bahar baharindi barindi tiyata baharindi diyata walqabati baharindi nano tanzania tin waldangis lucky mombasa fi garisa iddu jirti mombasa af garisa iddu jirti irga kaste ya manano sani gosadi bitu jira ka afan ibi dubat e gosadi bitu ammo ormi kun wogga ibashandura acci qobachun akamit adaf afan isatu dagachu dabe samni kun ka ummani kun si hima se asindurinani namin ada ufin jalata gosin oromonto fulajirtufu ada ufin jalatti adaf jabdu kanafu afani fadan ken hagamma himbanne challenging jira yollani afan swahili kan fudette ka ofir rafachu gostin biratan wolin quban jijiram adanut nu darufi manif mogadok somali wajinjira mogatani kamban wajin quban na mogatan swahili wajinjir swahili tun kamban tun yohan somalini loqoda fi adaten tan mogga jijiru dandet garu dibirrat sagaltam adan orma akum duri kan jirti haga ma ummat sun qubate ada ofi qaba ummat kanin addira wan bayinam gamachirsto akamalina magamachisme amma ummani kun dur ogota dibashandura romia rakani achigallani hajennu amma ummani kun garamata enu to ilmana batu ko to romo rakan gaddarare me qarra kana fayedame hawasni orma dake romia laluf ومن أرمو بيكي سامو حواس أرما كان لالوف جاران جرو مالي لاتم غرمو تم ماتي وبياتي في سنو تم مان كينيا وان كان الرتي ولدت أكسام نكو لمان في والأرقو والبرو ورد مال وقت جاجرت ونكو يولياتي سنت جاران كندوري جوفام دان دي أبلوم كينيا كبيكوت مو تم مان غم كموفو أبلوم كين كان رسوفي أكمتكم والبراتي والينجالي رسوف كتاني غروام إفتاقودات جرا ar gar ar abdi guddatir ar hawi guddatir manifikale hawi sota oromotin kabajja gudda qabafi hawi sota oromon sirba dadda sitin ummat ken watfufu sirb kan fandani sirb kanan oromo jirt baratani akkanan soqan lamma fan cham baqatata baqatota oromo ka bidufan tarkan fi addadda jalbuani fudetani ummat lamaan kan waltfufufi sadafan media amma qamkana fakenya fo emmen jarrasan gaf kan no khannitan addunyan hijjet ormin fulajirufu bayinam gamachis kanafu arho motumma qamna mootumma aada afaan keenyi beetu mootumma ummat keen kabajja kannituufi lafat kale sodaan keddeemt kan ar ak lafteeti itgammadde guldeemta fula jirti torom orminna gaafata ormiya jecha maani oromiya laf oromooti edhe himaafi nuho asjirra war keenyaati numaan ta'uu dandeen siigaltii miti kanaafu oromiya jecha maani gaafi na gaafatan isaan gaafadda nu keenya quban laftin oromo qubatsun laftin ormin kenya qubatsu oromiya ta'u dandeeti mu oromiya namu bitopia ke jirjalla definition oromiya laalu qamna
ifa yero addadda gaafi yero addadda na gaafatanu isaaniif dabarsa guyya tokko research gootani murtinaa kan nu dandeettani nuyis fula jirritti oromoo oromummaan ta'een shakkuu hin qabdu biyyitti nu quban maanii yaamamti muu oromiyaan iyo daanga itoopiyaa keessa baan arti tobbaati oromiyaan daanga itoopiyaa keessa muu daanga itoopiyaatiin al ta'uu dandeetti gaafi yeroo guddana gaafatanii isaaniif dabarsa research gootani murtinaa kannitani murti su'aanne ummataaf dabarsu gaafiillee jajjabdu dhugamatti akka malee namatti jajjabaatti maaliif oromiyaa ka jedhu kun itoopiyaa qofa keessatti hafamoo bakka oromoon jiraatu cufattu oromiyaa jedhamee waamama kan jedhutu isin gaafatame isinillee kana gaafattani kanas gaa ummata oromoo hundatu deebiitti kennaa kata'e ta'uu mee amma isin akka bulchiinsa yookaan mootummaa keenyaatti mootummaa oromiyaa pirezidaantii fa'aa oromiyaa yoo ta'u jila abbootii gadaa kan oromiyaa keessa jiran haa ta'u waamtanii hawaasa ormaatiin wal barsiisuu hawaasa ormaatu yookaan mootummaa biyyaa Itoophiyaa illee gaafatanii hawaasni kun dhaqee abbootii gadaa fa'aa wal barachuu qabaa kora tokko yookaan konveenshinii jila tokko guddaa nuu qopheessaa akka uummanni kun lamaan wal baru goonaa jechuudhaaf wanni ammaan kanatti isin dhorguuf daangessu jira laata gama mootummaa Itoophiyaas haa ta'u haalli adda addaas haa ta'u yookaan mootummaa keenyaa haa ta'u wanni isin rakkisu jira waan kana gochuudhaaf yoo goota maal qaba? Asiin hin jirtu garuu hin yaadatta se'a irreechi irraatti ijoolleen Oromoo nama 40 Nairobii keessatti qabame. Man hidhaa dabarsan maan wot jeebite teessuma ishiin teessuun callaafi kabadii bira hin hojjatin maan si garsiifti? Aadatan hin feetu mootummaan keenya gaafas jalbuune looyarii wayiit qabanne baafne ijoollee sun mirgi isii ol qabne akkanaan baafne ummati isiit galchine. Kanaafu namni seer irraatti hin jiru garuu mootummaa waan addalat kan yoo hin feene waan bira siit goote siin dhowwiti. Garuu arra hawwii guddaa qabna arra abdii guddaa qabna arra namnu dubbate aadaa ta'een tan nuu ibsu qabna fakkeenyaaf. Gaafa onana Yoweri Museveni ittiin naqanii huccuu aadaa Oromoo itti uffisan maan siif himti waggaa hagasii itti uffifamee hin beeku arhoo nam nuu dubbatu qabna nam itti nuu huccuu aadaa teessu ol nuu qabu qabna kanaafi fula sun geenye so arra mootummaa Itoophiyaa nam argatte nam nuu beeka afaan kee hin beeka aadaa kee hin beeku kanuuf na'u argannaan fula jirrittu. Ummata daandii ummata kana waltiinne saanne walii galchine akka ka Itoophiyaa jirinne ka bijiru lafa ormaa guldeeme ka lafa ormaa jirinne Oromiyaa guldeemuu danda'u tattaaffii akkasii asiin booda jalqabuuf taana. Yaa waan gaariidha wanni kana kaasee maaliifaa fakkeenyaaf amma Oromoodha muummichi ministeera yookaan piraayim ministeeriin Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed akkasumas obbo Lammaa Magarsaatis kanneen lamaanuu haa jennu jila isaanii deelegeeshinii isaanii waamtanii hawaasa ormaatti yoo wal barsiisan mootummaan keenyaa rakkoo maal qaba akkasumas ammoo isinillee ka keessa jirtan ta'ee hawaasa ormaa waan fuutanii Itoophiyaa geessuun Oromoodhaan yoo wal barsiisan wal barachuudha malee dhimma biraa keessa waan seensifamu miti mootummaa lamaantu wal dubbisaara uummata mootummaa lamaaniitti wal argaa jira kun waa rakkoo qaba mootummaan kanarra maal jedha mootummaan keenya waan didu qabaare. Tun waan didiin qabdu gaafa muummichi ministeraa Nairobii dhufu guldeemne argine. Waliin dubbatanii? Waliin dubbanne naga fuunee yoonneeni artiin booda sochii jalqabuufi. Akkamiin dandeenya uummata lamaan kan wal fufuufi garuu akka mootummaatiin Itoophiyaa deemanii yookaan Oromoon dhuftee nu laaltu rakkinni mootummaa biri jirti hin jirtu kalee hin jirti garuu arri hin jirtu. Rabbi alaafisu kuni hawwii nama hundaati maalii fi uummanni kun lamaan waggaa 500 oliif gargar fagaatee wal wallaaluun akka seenaatti ta'ee garuu amma caarraa jiru kanatti fayyadamuun wal arguu wal baruun gaariidha. Gaafa muummichi ministeeraa akkasumas pirezidaantiin Oromiyaa obbo Lammaatii fi Dr. Abiy fa'a keenyaa dhufan akka namoonni hedduun baqattoonni hedduun dhaabaan dhageenyee jirra. Mee wanni sun akkam ture duramaa baqattoonni sun hidhamuu danda'an keenyaa keessatti baqattoota meeqatu hidhaabaa waan san maal qabdu? Baqatoota hagaa ammaan beekee hagas jedhuu hin danda'u garuu keenyan
ilaaltin isii hin jijjiiramtu. Akka isiin durii Oromoo itti ilaaltuuf, akka isiin Oromoo itti dhageet, asiin booda jijjiiramuuf deemti. Kanaafuu jal buune jijjiiramuuf sun keessaatti ummatni keenya qophaa'e akkamiin ummata kan walitti fufne waan hedduu waliin hojjechuu danda'a. So nama ganaatti hiikame hidhameeyyuu hin beeku. Maaliif ummata Oromoo kan hidha jiru durii jal buune baafne. Hin yaadadha. Gaafas nama 40 qabanii looyariitti qabnee baafne. Bara kan barrisuun? Gaafum irreecha ummata Itoophiyaa fixan moggatanaan namni qabsiisan. 2016. Keenyan laf guddoo fuula adda addaa namni itti hidhamuu danda'a. Garuu nam guddaan akkasii hidha jira hin yaadadhu hin beeku ani. Maaliif jal buune duriyyuu waan kana. Waan sonnuuf guyyaa guyyaan nu ifanii nama Oromootti asii dhaqabaadhaan marroo guddaa jal buune baafi hiinnee galchin. Kanaafuu ammaan hin yaadadhu nam hidhaabe ka keenya keessa nama gasiitiin hin dhageenye dubbiin sun xiqqoo kanaarraa haftee. Egaa mana hidhaa kaafnee fi irreechas kaafne baruma san gara septembariitti abbaa Dabbasaa Guyyoo abbaa Liibaan Dabbasaa Guyyoo hidhamanii achi buuteen isaanii agammaa wallaalameera. Keenyaa keessatti qabamani hagammaatti wanni isaanii maalirra ga'ee isin akka mootummaa keenyatti waan san maal hordoftani uummanni cufti kana gaafataa jira abbaa Dabbasaa Guyyoo maalirra ga'ee wanni isaanii. Jal buune laallee dubbi Dabbasaa Guyyoo akkasuma dhagee qabame naan jedhanii faandeennee fuula hidhaa namni itti geessan cufsonne hin arganne. Wanti gaafas nuu ibsan warreen Dabbasaa qabfoofse gama Itoophiyaa waan akkana gaafas nuu ibsanii dhara dhugaa isii hin beennu. Ammaan soquu dandeenya hin jirtu Itoophiyaa keessa hin jiruun waan nu gana faandeenne dhaga'uu dandeenya tokko garuu baay'ee nama aarse nama aadaa tokko nam jabaa waa yaadumaa waanum gadaa kan jaarsin durii hojjata dhageenya qaba isaanne faan buune yoo laallu foofsanii dabarsanii nuun jedhani waan achitti hin beenne jira du'ee isaa hin beennu garuu waan baay'ee nama aarse tokko. Namni qabee gara Keeniyaa irraa qabee gara Itoophiyaatti dabarsu yoo humnoota tikaa yookaan sekuriitii keenyaa ta'een alatti nama biraattu qabee dabarsa mootummaan keenyaa akka darbetti beektamoo qaamuma dhoksaa wayiitti fuudhee dabarameen wanni sun maali wanni qulqullaa'ee jira. Mootummaan marroo guddaa waan waliin dalat qabdi fakkeenyaa fi tikaa fi jijjiirama irra Afrikaa kee jiru. Sodaan irra Afrikaa kee jirtu waan terorizimati. Terorizimniin mootummaan tokko ta'uufiin qabattee dhibisii buqqiftee ibsa itti kennitiin jirtu. Kanaafuu mootummaan wal fuftee waan terorizimaa waliin laaluufi waliin hiikaa itti kennuufi. Kanaafuu mootummaan daangaa takka qabdi guddaanii agirimeent adda addaa qabdi. Garuu namin badii hojjechuu fedhu agirimeentum sun keessaan badii hojjechuu danda'a. Kakaleeyyuu fakkeenyaaf intelijensiin yoo isiin keenya kee jiraatu yookaan ta keenya yoo isiin Itoophiyaa kee jiraatu namin waan kale itti walii agirimeentirra waan kale itti wal dhagee itti wal beekaan lakkisee waan bira hojjechuufi waan akkasiin kun bu'uu danda'a garuu qabame sonne keenya keessa dhabne foofsinee dhageenne. Akka namaatti. Sekuriitii makeenyaattu deebisee jechuun biyyatti. Sekuriitii makeenyaattu qabee Itoophiyaatti deebisee jechuun abbaa Dabbasaa Guyyoo. Hin fakkaattu. Nama dhuunfaatti hiree akkas fakkaatti. Kanaafuu amma keenyaa keessa hin jiru abbaa Dabbasaa Guyyoo jechuun. Keenyaa keessa hin jiru Dabbasaa Guyyoo. Tole haa ta'u. Mee kanumaan amma gara biraatti yoo ceenee baqattoonni Oromoo yeroo dheeraadhaa biyya san keessa. Qubatanii qubsiifamanii biyya alaa caarraa biyya alaa argachuudhaan biyya alaatti bahuu akkasumas achi keessa qabamanii biyyatti deebi'anii fakkeenyaaf bara 2017 keessatti injinaringi Tasfaawun Camadaa fi injinaringi Masfiin Abbabaatis qabamanii biyya deebi'anii baqattoota Oromooti. Tasfaawun Camadaa immoo manuma hidhaa keessatti du'e injinaringi Masfiin Abbabaa inni jedhamu immoo hagammaa waggaa 11 mana hidhaa keessa jira. Wantoonni akkanaa kanaa darbee mul'ata mootummaan keenya baqattoota kanaa kan waraqaa UN yookaan UNI
qaban dabarsee kennuun hin jira. Wantoonni sun sunu amma hoo haalli sun hojjiramu fooyya'eeramu wanni jijjirame jiramu akkasumatti jira haalli sun. Keenyan baqatoota hedduu dhiyeessit labsuuti. Baqatoota fakkeenyaaf ka Soomaaliitti as jira, baqatoota Sudaaniitti as jira, baqatoota Oromootti as jira, baqatoota adda adda gosa adda adda population irratti nan ballo ka akkana baattee deemtini. Ka dhufu fakkeenyaaf Ugaandaa duri nam Ugaandaa baqate Ruwaandaa baqate keenya turetti jira. Akka baqataa dhufe labsuun seenee qubachuuf waan xiqqoon nam rakkisiisu miti. Garuu poolitikaan adda adda kanaatti baqatoota faan dhufe rakkin itti geessuu danda'a. Labsuun keessaatti baqatootni waan hedduu ta'eef fakkeenyaaf baqatootni Oromoo hagami keenya keessaatti hagamit nagaan taa'e nagaa isaatiin labsuun keessa ba'e hagamit miidhame yoo kompaarisiif analiitisiif midhaasit wal bir laalte nam ka nagaa isaatiin ba'eef karakkate karakkatitti dhiqqanaat fakkaata. Badii nam wayii qabanii deebisuun seera UN irraatti badii. Waan hayyaman tokkoo miti garuu anuu akkuma dhageet kan dhagaa hin jirti harkin alaa ka keenya keesseene rakkin baqata irraati fiduu danda'u hin jiru. Heer irraati hayyamu garuu hin ta'e yeroo biramaanii fi kapaasitii qabda ka nam kamuufu bitan ta'ee jiru laalanu Afrikaan isteetis guddaan kapaasitii akkasii hoo qabdi. Waan wal gaafachuu mal tokko. Egaa kanuma wal qabatee amma fakkeenyaa fi loltoota adda bilisummaa Oromootu keenya keessa jira fa'a jechuun kanaan dura poolisoonni Itoophiyaadhaa karaa humnaatiin haa ta'u karaa dhoksaatiin haa ta'u karaa waliigalteen itaana ta'u keenya keessa seenanii lammiilee keenya ajjeesuun fakkeenyaaf Marsaabiit keessatti bara ammaa waggoota lamaan darban keessaa fi 2015 illee loltoota abaaboo barbaanna jechuun naannoo Marsaabiit seenanii akka. Waajjira poolisii yookaan oofisa poolisii keenyaadhaa weeraranii akka nama irratti illee miidhaa dhaqqabsiisan achiin dura illee dabree mooyyalee kana seenuu gara sololoo seenuu haga naannoo waldaa dhaqqa seenuun tarkaanfii waraanni mootummaa Itoophiyaa keessa seenee keenyaa keessatti waa fufudhatu baay'ee ture. Kanarratti mootummaan keenyaa daangaa ofii kabachiisuun dandeenye moo rakkooleen turan maali moo waliigaltee maam sekuriitii yookaan waraana Itoophiyaa seensisee mootummaan keenya maali wanni sun wanni kanaan dura ture kunni. Reefu waan asiin dura sii ibse agirimeentan mootummaa adda addaa daangaa takka wajjin qabdu jira jijjiirama arraka sekuuritiitiif mootummaan hedduun fakkeenyaaf keenyaan nama agasiitti Soomaaliyaa keessa jira miliitarii keenyaa 15 oli kanaat Soomaaliyaa keessa jira. Soomaaliyaan amma bilisoomte mootummaa qabdi maan keessa guurtu keenyaan waan isin guurtuuf international agreementaan jira cross border agreement daangaan ala daangaa ta'eetiin ala rakkin adda addaa jira ka terrorizima ka dhuunfaa mootummaa tokko dandeettee wa irraan qabanne kanaafu mootummaan lama sadii wal dhufte wajjiin dalaguufi mootummaan kamuufu akkamiin waan kan hubatti. Waan tokko as keessa jiru dhufamuu danda'u maqaan terrorizim ka isaan agirimeentiitti wal seentaniin miidhaan ati barbaadu ijoollee abbaawoo sodha fakkeenyaaf maqaan addunyaan itti waliigalee agirimeentiin qoranime daangaa kan irraati mogguu kamiifuu wajjiin hadalannu uummati addaan mootummaan lamaantun yookaan sadeentun dhuftee addaan qoratu waan terrorizima garuu itti fayyadamuufi. Fakkeenyaaf mootummaan Itoophiyaa jal buute waan abbaawoo soquufi kalee agirimeent gargar fudhanne yoo rakkinniin akkana jiraata atinnan seenuu dandeetta aannan seenuu danda'u akkuma miliitariin keenyaa Soomaaliyaa jirtu akkasumaan ta'a Itoophiyaanin keenya seente agirimeent cross border terrorizima kanaaf akkan seenanii waan mootummaan itti wal beeku tokko garuu namin kellaadhu. Waan atam ibsuu jirkan naafsi hubachuu dandeenya fakkeenyaaf mootummaan hubachuun waan kana keessatti hubachuunis ilbira yookaan gurbira kan dhufee hubsiisu kan sotti.
amma ci keessatti ammoo kan miidhamu nama nagaati. Fakkeenyaaf nama horii tikfatu, nama dalagatee jiraatu. Bira dabree ammoo security operation mootummaan lamaa yoo walii qabaate waajjira poolisii keenyaa weeraruun yookaan seenanii qabeenya achi jiru barbadeessuun dookumentii adda addaa fudhachuun maa barbaachisaree mootummaan Itoophiyaa seenee bara 2015 keessa marsabiitiin waajjira tokko weeraree ture. Badise tun badi waan walgaafii lammaffaa qabdoo miti. Amma wanni akkasii fuduraattoon dhalata jettanii yaaddu amma bulchiinsa yookaan administration amma Itoophiyaa haarawaa filame kanaa fi mootummaa keenyaa jidduutti wanni akkasii uumaaf jettanii yaaddu. Hin yaadu maaniifi kalee kan uummata kan rakkisa ture eenyu nuuf hojii hin beekna. Kale ka yaad keenya yaad security keenya gargalche irreen lafit seene ummat rakkisoo ture eenyu nuuf hojii hin beekna. Laalchisin namin al filam laalu filamnaan keenya dhufe keenya maaniif dhufe irjirti ummat lamaan kana hojiin teenne Dr. Abiy Ahmed irjirti waan dalaan dalataatu fi waan konstiraakshina taatu fi mirga irjirti mirga ummata daanga kan mogga lamaaniin qubatuuf kanaaf keenya dhufe jecha. Kanaafu abdi anin laaluut jiru hin jijjiiramti. Rakkinni ummata Oromoo keenya keessatti taatu daanga Itoophiyaatiin al taatu dur rakkisa turte mootummaa Itoophiyaatti harka isaa qaba. Mootummaan sun jijjiiramnaan arra hiika argachiyetta fura keenyaatiin ummata kale irbilaatiin laala. Yeroon qaabattaa Nelson Mandeeraan teroristi ture. Ilaalti war biraatiin. Nelson Mandeeraan addunyaa irratti beekama. Garuu warrin bira warrin South Africa gaafas teroristaan yaa. Hidhaa dabarse. Addunyaan kabajjootee ol fuutee agas faan deemti. Kanaafu arraa jijjiiramni dhufkuni waa yaata mootummaa Itoophiyaa ta duri ta'an jijjiiree keenyan hubantii adda fudhachuu dandeetti. Nuyifis waa'een sekiyuritii waa'ee itti gaafatamaa waan cufaafu mirga uummata gaafachuu qabna haa taatu namni waan sekiyuritii deemsise jal bu'ee tiksu war bira egzaktiifa. Yoo politiks taatu maan ta'an waan sadeen nu hojjan reefu sii hime. Garuu rakkin uummata haatiifu ibsa dandeen. Ar ammoo hoo fula oliitiin at a different level hubantii adda addaa. Ummatin Oromoo argachuu jirti daangaa suu irraattu. Kanaafuu rakkinni nam deemu kun waan hiika argannaat fakkaata. Tolee kun akka komiitti ta'ee fakkeenyaafi daangaa biyya tokko mootummaan Itoophiyaa kanaan dura ture keessa seenee biyya tokko booressuun naga uummataa dhorkuun mootummaan keenyaa maaliif waan kana tarkaanfii fudhachuu dhabee ka jedhutu komiin yeroo baay'ee keessattuu hawaasa booranaafi hawaasa gabraa irraa dhiyaataa ture haa ta'u wanni sun akka komiitti bira kutame ammoo. Mootummaan keenyaa uummata Oromoo fa'aa qabsiisuu biratti galata guddaa qaba. Fakkeenyaaf gaafa dheengadduma kana muyyalee irratti rakkoon ta'ee karaa malleen karaa mana waan akka badii tokko uumamneen namni nagaa loltoota mootummaa Itoophiyaatiin ajjeefame uummanni 1,500 dhiyaatu baqatee keenya seenee keenyan akkasi qabsiisee gara qaxxaamura diimaa yookaan fannoo diimaa reed kiroosiidhaan gargaarame uummanni sun haga tokko qubatee qubsiifamee gara biyyaatti akka deebifamu taasise galata guddaadha mootummaan keenyaa uummata Oromoo biraallee ka qabu. Mee kanumaan wal qabatee har'aan kana yookaan ammaan kanaa fi gara fuula duraatti baqattoonni Oromoo Keeniyaa keessa jiraatan mootummaan keenyaa akkamitti baqattoota Oromoo kana laalaa? Gara fuula duraatti akkamitti simachuudhaaf baqattoota achi keessa jiranoo kacaarraan isaanii gara biyyaatti deebi'u akkamitti deebisuudhaaf hojjetaa jirtu isin akka mootummaa keenyaatti? Tokkoffaan akka jette Usmaan mootummaan keenya baqata adda addaat keenya jira garuu baqataan Oromoo namin rakkat hin jira keenya keessaatti hin jira dhibbirraan yoo at laaltu laakkoofs guddaan nam nagaan labsuun ta'e nagaan keessa bahe galat qabdi aannan galat deebisuufi qaba sun namin rakkat rakkoon ilkaanii arrabitti wal muraanna. Namin tokkoof lam yookaan namin kudhan rakkachuu ooluu hin danda'a garuu harka guddaa irratti ummatiin Oromoo ka keenya keessa bahe nagaan taa'ee nagaan labsuun keessa bahe fuula dabri dabre. Ka ar jirtu baqata ar keessa jirtu murtiin tabaqataati hin deebinu keenya ta'enna yookaan alaati baana murtiin ta'a warraati.
akkan arguut jiru guddaan ummat suni deebi'uuf tase maaniif waan gaafa onana mooyyalee kaat beettu nusuun ummat mooyyaleen su am deebi'e tare abiyya filamee hagasum abdiit fudhate ummat sun gale kanaafu ka qubatu kunnen galu oolu garuu mirgisaati galuuf galuu dhabni murtii isa keessa jirti giddii mootummaan keenyaa galchuun dandeette amma yoo mootummaan lamaan prograam qabatte ibsitee fi akkasiin hawaasaan kun abdii argate abdii su'urraati galuu danda'a kataatu ammaan murtiin hin teenna hin gallaan piwali ka ummata oromooti. Amma kan kana kaasee baqattoonni oromoo hedduun kaakumaa mooraa kaakumaa keessa jiru kaampiin kaakumaa immoo baqattoota hedduuf jalaa qaba. Kanumaaf jecha baqattoonni oromoo kun akkam taanaa garam deebinaa haalli gara fuula duraatti nu eeggatu maalii maal nu gorsituu ka jedhu kana kaasaa jiru kanaaf mootummaan keenyaatis hoo baqattoonni kun hin galle hoo jedhe akkamitti gargaaruu danda'a moo mootummaa Itoophiyaattu gargaaree fudhatamoo mootummaa keenyaatu gargaaramoo yookaan IOM International Organization kan jedhu kanatu muuvimentiin kun gargaaramoo akkam eenyu akka nu gargaaru yoo hin beennu asirra katarra ka jedhu kanaa baay'inaan kan keenyaa keessaa baqattoonni dubbataa jiran kanaaf hin kaasa jechuudha. Irrisi galatoom irrisi ayoomeen harkeessa qabdi mootummaan keenyaanneen kalchuufii qabdi akka morsuun dhiyeessanii mootumma Itoophiyaatti yaada yaad kun yaada ayoomaati mootummaan keenyaa kalchuufii qabdi garuu level ground namin qopheessuu mal mootumma Itoophiyaa. Gama biraatti ammoo yoo deebinu meemaa'ee maa dhuunfaa keessanitti hin deebi'aa ji'ale akka mootummaa keessaa baanee jechuudha yeroo baay'ee. Keeniyaa keessatti waa'ee uummata Oromoo kanaaf akka malee dhukkubsattuu akka malee quuqamtuu yeroo baqattoonni Oromoo keessattuu waan yaadadhu Dr. Gurraacha Galgaluu Rabbi isaaniif araaramu kan lubbuun darban gaafa oolaan yookaan beelli hamtuun East North Kenya yookaan baha kaaba Kenya akka malee miidhee jedhetti baqattoonni Oromoo wali gurmaanii waan qabaniin. Ummata san bir dhaabbatan gaafsan irratti keessummaa kabajaa qaama mootummaa keessaa jedhanii isinis Dr. Gururachi Galgaluutis argamanii baqattootatti waan walitti qaban isin kennanii isinis gammachuudhaan fudhatan walaloo gaafas dubbatan tokko yaadadha. Siisiin Oromo Oromiyaa adawiyyeetu ni fagaliyaa kan jedhu nu Oromo Oromiyaati nyaamni keenya nurraa fagaatu kan jedhu walaloo dubbiftan mee maal yaadattu walaloo gaafasiisan. Walaloo gaafasii. Afaan Swahiliitiin jettan ammoo. Afaan Swahiliitiin jenna. Gaafas iwe huru Oromiyaa sotteetu tafraahiya. Na billi soomtu Oromiyaan nu cuffin gammannaa wajjin. Ni Oromiyaa faamiliyaa wanaa waan gammiyaa. Ka amsiif tuuf jiru dhaloota Oromooti. Iwe huru Oromia sote tutafurahia ni Oromo familia wana wangamia. Imepita miaka mia. Wogan dipto koda barte. Lubunte enta kanurra hafne. Iwe huru Oromia sote tutahabili somtu Oromia. Nuchufu jinga manna. Gafasi wana kasi ufkesa kabdi wala lonsu. Wani singafas jittanu harra maltu mulati meyward. Objun sunnu taate. Nambaye gammat kapto kani narratana. Aknamati imbedda Osman. Baay'ee waan Oromootiif uummata Oromoo kan jalbuune faan deemneenna Oromoon arkuno waliigalte tokkumaani rabbiin samaa nuu buuse walii nu galche akkasumaan wal qabanne itti eebbifanne duraatti ol dabruu malle. Dhugaadha namni amma waa'ee uummata Oromoo keessattuu akka uummanni Oromoo mirga argatuuf kama mul'atuuf kama ijaa argan qofatu Oromoof mormate falmate jedhan malee. Namoonni akka keessanii kan uummanni Oromoo biyya keessaa hedduun quba isin qabne waa'ee uummata Oromootiif akka rafaan bulle namoota hagootiin kan ta'e kan isin beeknu qooda guddaa baatanii walaloo gaafasin isin isteejii irratti baatanii dubbiftanii yaadadhaa kan baqattoonni Oromoo hundi bo'an keessumattuu uummanni Oromootiif Ormaa uummanni Oromootiif Booranaa kan bara dheeraadhaaf addaan fagaate carraasanii argamee wal argee wali bo'uun isin ammoo akka dhalataa keeniyaatti akka lammii biyya keenyaa tokkotti. Ummata Oromoo biyya keessaaf waan jiru hawwuun rabbi gabrummaa jala habaasu jettanii akkasii bifasaniin dhiyeessuun dhugumatti galata guddaa. Erga kun ta'e amma jijjiiramni gurguddaan Oromiyaa keessatti mul'ate carraa kana fayyadamtanii biyya dhaqxanii Oromiyaa laaluuf maal fakkaata akka dhuunfaa keessanitti. Walaloo gaafas yoo dubbisuudhaaf Oromiyaatti deebitanii maal yaada maal qabdu? Nuusu ittiin dabrin Usmaano
gargar baatin nu hamtu atanaaf dabne keen barcuma hi hanqanne dagbalchumaan waliin gallu gammachuwaan baragadanu tol nyaata kanaaf nyaamni hin dannamne asiin dur ibsine tur. Dhaamsin an ummata oromootiif qabu waan ta'uufu tokkummaa tokko tokkummaa teenya. Kale deeme Itoophiyaa deeme. Waggaa adda adda deeme. Ka deeme ammoo ufii himu an oromoo yaada oromoo qaba. Fikiraa hiihim dhoffadhu waan kun dhageennan duu danda'a. Har'a ammoo gammadaan deema gammadaani. Uummata keessan dhattanii ilaaluuf. Maatii kee fudhadhee deema. Maatii bisuun garsiisuuf waan nam gammachiisu tokko. Wanti nam Itoophiyaa buutuun jijjiirama lafseen sun fulanu jirritti reefu waan atettu kunuun jaarre kan sadii fuulke akkam jaaruu danda'arra. Gammadii onneentii qabdu gammad nam jaarsituu miti. Akka nama dhagaa dhugee fakkaatu. Kanaafuu baay'ee gammadee nam gammad tokko waan hin gammad guddaa naan dhagahama fagoo faan dhufne waan kana. Oobjuuntu oobjuu ilmaanii maqaa itti baafanne ilmaan maqa bilisummaa qabna. Waggaa 14 jirti amma daa'imtittiin suni. Maqaan eenyu ta'an? Bilisummaadha. Bilisummaa baafatee. Gaaf nu addaan baanee uummatni waluugalii dadhabee Oromoon akkanatti isii maqaa itti baafadde maqa bilisummaa baasee akkasumaan rabbiitu kadhachuu. Maqaan illee nama ajaa'iba. Fakkeenyaafis nama dhalataa keenyaati. Mootummaa keenyaatis. Waa'ee Oromoo fi Oromiyaa akkamitti beektanii itti yaaddanii akkasumas bira dabartanii bilisummaa Oromoo illee hawwuudhaan ilmaan keessanii bilisummaa Oromoo akkamitti baaftani? Moo namatu isin himee waan Oromoo moo ofumaa dhattanii argitan moo dhattanii arguuf ammoo caarraan hin jiru baay'ee dhiphaa maaliif yoo dhattanii waa Oromoo dubbattan afaan Oromoo too dubbattanii sodaattanii shakkisiisaa dhugaadhaa biyya keessatti. Akka mootummaas taatanuu adeemsa biraati jedhamee shakkamuu mala. Kun deemee hojii keessaniif mootummaa keenyaa irrattis dhiibbaa fiduu danda'a. Sababa saniif yoo biyyallee dhattan akka mootummaa keenyatti dhattan afaanuma walii galaati mootummaa Itoophiyaa waliin dubbattanii deebitan malee wanni isin kana keessa seentan turre. Akkamiin baruu dandeetta waan Oromoo fi Oromiyaa kana? Barsiisa waan Oromoo fi Oromiyaa qabna. Maqaa Ilfinnish Qalootiin, maqaa Alii Birraatiin, maqaa Umar Suleymaanaatiin, maqaa Nuhu Goobanaatiin, maqaa hedduu hawwisootiin Oromoo. Hedduu ka uf nu barsiifte sammuu keenya kan gargalchite waan nu taa'an nuutti himte dhaloota keenya nuutti himte nu barsiifte. Nami Alii Birraan barsiise, nami Ilfinnish Qalloon barsiifte, nami Nuhu Goobanaan barsiifte, nami Umar Suleymaanin barsiise, nam addaan argite baay'ee na tuxxee, baay'ee sammuu tanti gargalchite ilmoom kiyyaani barra. Eenyu jaarsi kan dhibii jira am kan adda jira maqaasaa? Mootii biyyaati? Mootii biyyaati qaabaddee si hima inshaallah. Eenyu Haaruun jedhani? Aadam Haaruun. Aadam Haaruun. Artist Aadam Haaruun. Artist Aadam Haaruun. Warkana immoo ilmoomaan sammuteen qabde sammuteen gargalchite. Maaddii sheekaa faatu ture. Kanaafuu barsiisa akkasii qabna barsiisaan sun. Abdullahi Jirmaatis warra sirbee waan kan dhageessise Abdullahi Jirmaa. Ammallee jaatanii Alii immoo keenya keessatti 91 ni ijjeessanii. Seenaan tun daandiin tun daandii duutuu dandeettu miti. Yoo atin dhaloota kan keef beeddu daandiin kun daandii duutuu danda'u tokko miti. Artaanaan bortaanaan yaad keenya jijjiiramuu danda'u abdiin keenya kutamuu danda'u. Hagaa. Obboloom keen waliigalee wal dhaabbamne wal barranne waliigallitti jijjiiramuu hin dandeenye. Dhugaadha. Hidda muran hiddi dhiigaa jedha Oromoonis yoo ammaa kun. Hidda tokko jechatu walirraa nu ba'ee kanatu kanaan nu ga'ee jechuu dandeenya. Egaa waliigalatti isinis dhalattoonni yookaan gosti Oromaa Oromiyaa keessan kan irraa dur waggaa 500 dura baatan dhattanii ilaaltanii. Wal bartanii Oromoo fi Oromiyaan biyya keessaatis uummata isaa kan bara dheeraaf irraa bahee biyya biraa keessa qubate orma dhaqee akka laalu hawwiif abdii qabna. Haga mataan kiyyaa ba'uttu dhaqee orma laaluuf hawwii guddaan qaba. Gaaf tokko dhannee wallaallee wal argina. Egaa carraa kana fayyadamtanii uummata biyya keessaa kan biyya alaa kan gosa ormaa kan Oromoo fi Oromiyaa waliigalaaf wanni isin dhaamtan maal tura?
دوري الموم كياتي أكان سيهم سوني عثمان ده مي ريكوردي كاسيتي بيتي نيروبي بيتي بيات في دودة دوري يرو أكاسي يرو ديرا غارو أرى ميديا كومي من نقبنا ميديا أسين تيتنا مليون هكاسيتين دبسو دندو كدوري والمبين أرى ميديوم تاني ران والي قالو بابا توقف إسان كدتشو أك ميديا ترساتي قوتاني أمات كان والتفوفوفي كأكاسيت غارو إثيوبيا أرى بلي سومي فأرموت أرى موتوما أرغتي فدو تنجرو كاليو داندي أمات كان دودو دووف تتافي أدد دفلن أرى مو أنغو نغيني أنغو ميديا الدنيا قبان ميديا تو نافي CNN فكات ناف BBC فكات ميديا دي ديكا ورات أكاسد لالو نجراني كنافو يو هرك ريساچ قباتن ريساچ سنين امات كان ول دانديتان بلليساني ساقاني امات كان ول تفوفون وان توكا او امني نو قبچو دان دي توك رومو اوف مان دامتا دام سينكي كا رومو تاكا تاكافان ربي غلط غلچو تول امنو ارغان كان جيجيرا امنو ارغان كان استاكيت نو توله لما فان بو كيروفي أمت أرمون دابته ججيرم سنين لف ججيرم نسون غلطين إسا تقوم أرو نمين قطعته بلو وان أدى إدار أكسيني سيبا بقول لان سيبا ماني سيباتي سو أرو تنسون جباتشو نسي بيسي سي فايدامون أمت كأنت فايدام تقوم نو جبئسا ولي غلا يا وان ارغان ارغان نتاني كوفلتاني تبتاني انغلينا فلانتون فلاتكم مانجاراني دبرو مالاني فلاتان دبر ارتين بوداتي حاولين جنو ان شاء الله قسم دامدا توله دام سيكسن باي اوماترومو بيكي ساتيف بو اكابيسا كيساتو يچودا مي اوماتاكينيا كيساجرو في اكسماس دلاتو تاكينو كالميكين كان اورما كان سينين لي ميديا او امنارت سين داوتاني افا اورموتين اللي امتني افان كسوايليتي وني سنت دامتن غبابت كواسكيزاجي وانا زونغومزا لغه يا كسواهيلي افراح yango kubwa ni umoja wa watu wetu ukiwa Kenya ukiwa Ethiopia tushirikiane tu kitu kimoja tusaidiane kwa mujibu wa sheria ya nchi hizo zinazohusika na sisitiza umoja baina yetu tupate kuishi pamoja kwa amani. Afan oromoto majechu. Afan oromoti. Hagum anamre fudam suni ne nagan wali taw qamna tokum majabesu qamna. Notice umma toko kana fu nagan wali taw qamna tokum majabesu qamna nagan tenne tokum mate najabe fannoje. Haji Ali Wario, senza parlama Kenya, e dulfa da Galatoma. Usman Galatom, baes an Galatom, fa da charra tammara la mufan ufkan uftesa. Yerobra mo charran ittanu yorobbi jit finfinne ratti wajjin tenye. Tenye. Stidio no e minnis finfinne baname. Bunadunne. Bunaduga. Finfinne takka wadarginufi, akkasumas orma. Tanariva. Jarole orma finne. Jarole orma wajjin. أكتانو ربين Thank you غلمان واغاو غلطوما كرانا غانو ديما Thank you هيا داواتو تاكينيا بكار تيساني كنور دوفا تورتاني بسينسا بارلاما موتوما كينيا كانتاني في دلتا أورما يو كان سبا أورما في أورما كانتان هجي ألي واري وجين هالي روبية كيساتي في كيساتو حالبية إساني كيساتي والكبسيوني مارينغو يارا جيسيني كانوما إغا والتفيني أمات أورموتي في أورما كجباتو في دقاقوسي Haji Alin Marika Nakesatis Damsa Katanijru. Iganutisi Damsa Isani Kana Buratasi Fachun Umani Ormayo Kan Oromon Orma Romia Rao Gota Bashandura Bahe Kenya Kesa Kubatus Ada Afani Fsena Duda Fi Safu Hunda Gatisu Abun Galata Gudada Mare Uman Oromo Bia Kesatif Kesumatu Hawasni Orma Kenya Kesajertan Ulfina Gudak Abdani Akka Oromo Bia Kesatis is an ordofi. Isinis oromiyaka datani dawatan asuman isini gudda hawina nutis akasin dawanno
Abdi Gona, warri nu daawwachaa jirtan mariin keenya kan keessummaa keenya kabajaa Haji Alii Warii wajjin geggeessinee nu daawwataniif galatooma. Mariin keenya kanumaan goolabameera. Horaa bulaa deebanaa.